Ayyee, namni kaan isirratti haa dhufu. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiin teenyarraa baaba iraabaa jalqabneeti gaa karatti yoon ta'e nurratti jitee amma achumarraatti deebina insha Allahu ta'ala. باب العراب والبناء. هذا باب العراب والبناء. Kuni baaba iraabaatii fi binaa'aati. Binaa'a iraaba jechuun التفسير والبيان والحسن. Hiikkaa hedduu qaba. Ibsaa, hiikkaa, bareedina, kana hundaanuu iraaba jedhanii. Amma asitti gaa hiikkaan isaa loqotte akkasii. Amma inni waa'ee kalimaa aakhira xumura sii jijjiiruudha, waa'ee nahwi sanirra haasa'u deemaa jechuudha. Loqaadha التفسير والبيان والحسن sadeenuu isaan fassarama. Baaba ciiraabaatii fi والبناء ka jaarmayaati. Jaarmaya jechuun loqaadhatti وضع شيء على شيء على وجه يراد به الثبوت أو عدمه jenne. Waa wal gubba guuruudha, waa walirra kaayuudha. Binaa'a jechuun, jaarmaya jechuun karaa على وجه يراد به الثبوت أو عدمه, walirra taa'uun itti fedhamuu fedhamuu baatu saniini binaa'a ja'anii. Ta loqaadhaa binaa'a jechuun akkasii. Istilaatti immoo لزوم آخر الكلمة حالة واحدة, xumurri kalimaadhaa akkaataa tokko qabatee taa'uudha kan hin jijjiiramne. Binaa'a jechuun sani kalimaan إما معربة وإما مبنية, lamaan kanatti adda qoodamti jechuudha. Kalimummaan arabaa akkuma waliigalaattu yookaan hoo iraaba godhamti yookaan hoo ni bannaamti. أولا tokkoffaan الإعراب i'iraabaa jedhe kaduraa. I'iraaba a'raaba gaafa jenne بكسر الهمزة, kasratti gaafa qaraanee i'iraaba jenne kani baratuu deemnu kana tahaa. Ammoo fataatti gaafa qaraanee فهو اسم لسكان البوادي jedhanii, maqaa warra baadiyyaa taa'uuti yookaan tiifattuu keessa taa'uuti a'raaba gaafa jenne. Garaagarummaan hangas. Kan nuti deemnuuf ammaa muraanni keenya i'iraaba kanaa jechuudha. قال المصنف باب الإعراب je. Abbaan ajarruun باب الإعراب je. Kuni baaba i'raabaati. الإعراب i'raaba jechuun je. هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. I'raaba jechuun هو i'raabni suni تغيير jijjiiramu. تغيير jechuun sila غير يغير تغييرا مصدر غيراتي، لكن معناه تغيرات fassarama. Jijjiiramuu jennaan malee jijjiiruudhaa miti. Jijjiiramuu أواخر الكلم xumurawwan jechootaati jechuun أحوال أواخر الكلم, bakka sanatti ahwaalii qaddarama. Akkaataa xumurawwan jechaa yoo aakhira kalimaa jijjiirama jenne, fakkiif masalan zeydii yoo fudhanne daal san jijjiiruudhaa irraa nu qaba. Saniifuu akkaataa jijjiirama rafii irraa fatatti, rafii irraa nasbitti, nasbii irraa khafditti, khafdii irraa jazmitti, akkasi jijjiiramaa jechuudha. Saniifuu ahwaala akkaataa isaa jijjiirama malee aakhirri kalimaadhaa waan hin jijjiiramneef تغيير أحوال أواخر الكلم jechuudha. Maaliif jijjiirame hoo? لاختلاف العوامل الداخلة عليها، لاختلاف wal dhabuu العوامل hojjettoota الداخلة عليها isiira seenteetiif jecha لفظا zaahiraan أو تقديرا yookaan hoo hamiluudhaan qalbii keessatti niyyatuudhaan jechuudha. Ya Allah, ammas ni sochiiseesa. Ajiib. Anuma qofoo nama cufa. Cufuma biraa kute. Haa, du'aa itti godha. Sabafaan keenya sun isaa Allah. Mushkila tan mushkila. Kitaaba. Ol deebisaa haa ta'u. لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا wanni jijjiiramuu fi akkaataan xumura kalimaa wanni jijjiiramuu fi لاختلاف waldhabuu العوامل hojjettoonni الداخلة عليها isii irratti seenuuf jecha لفظا ظاهرا أو تقديرا yookaan hoo jijjiiramisi sun zaahiraan jijjiiramuu أو تقديرا yookaan qalbii keessatti hamiluudha. الشرح لما فرغ المصنف من بيان الاسم والفعل والحرف وقم راوت بان كتابا من بيان الاسم اسمي إبسورا والفعل فعل إبسورا والحرف حرف إبسورا إبسورا شرع سين في بيان إبسو خيستي إبسوتي سين أن كل واحد منها شفتي تكا يصير راتيتو لا يخلو آخره تمرسا قل أن تهور إبسو سين من عراب إعراب أو بناء يخاه جارميرا لمان كان الرا قل أن تهو إبسو رتي سين يجو يخا إعراب يخا بناء جيجو شفتما اسمي في فعلي في حرفي راتيه يخا موربي يخا مبني جيدا خنا إبسو سين جبان كتابا. والإعراب إعراب جيجون هو تغيير ججيرمو أواخر الكلمة أمورا أكاتات أمورا كلماتي لاختلاف العوامل هجتوني والأبوف جتة أي تسير نتاتي أي تسير يخاو تسيير تاسسودا تسير نتاتي أحوال آخر الكلمات أكاتات أمورا كلماتا من حالة الرفع إلى حالة النسب جتة قدر الرفع قبدو أكاتا رفع إلى حالة النسب غير نسبي غير نسبوتي تاتي. Awil jarri yookaan hoo gara jarriitti bisababi dukuulil awaamili waani hojjattoonni adda addaa irra seeneef jechaa jedhe. Misaaluhu fakkii isaa yoo fudhanne التغير الحاصل jijjiiraminsa argamaa tahe fi harakati harakaa aakhiri xumura rajulin jecha rajulin ju'uu keessatti. Jijjiiramuu jijjiiriminsa argamaa tahe maal keessatti? Fi harakati harakaa aakhiri rajulin xumura lafzii yookaan jecha rajulin ju'uu keessatti min qawlihi ta'aalaa inni sunuu jecha rabbii ol ta'e irraa tahe. Qaala rajulun jenne fakkiif. Wa qawlihi ataqtuluuna rajulan rajulun jechuma reefuu saniitu reefu qaalaa dura jira irra ataqtuluunaan dura dhufnaan rajulanii ta'e jechuudha. Wa qawlihi awhaynaa ilaa rajulin rajuluniin suni rajulanit deebi'ee rajulinit deebi'ee jijjiiramisa kana jechuu iraaba jechuun. Waan biraatii miti akkanatti aamilli isaa hojjetaan irra seene karaa fi barbaadu gaafa ta'e ni raffaata. Hojjetaan irra seene waan na boodaa naa nassabaa jechuu barbaannaan ni nassabdaa waan isaa boodaa naa jarraraa jennaan ni jarrartaafi jechuudha. Fafil aayatil uulaa aayata duraa keessatti qaala rajulunii san keessatti rufica rajulun jechi lafziin rajulun kalimaan rajulunii tuni ni raffa'amtee jechuudha ruffatti qara'amte. Li'anna alcaamila hojjetaatu qaala qaalaatu amma li'anna alcaamila qaala caamila kanarraa qaalaan badala li'anna alcaamila hojjetaatu qaala qaalaatu jettee irra keessa. عمل فيه الرفع رفعي خيستي هجتيجي لأنه إذا خناتو رجلني خناتو فاعله هجتا قالت قال خنا رجل وان أرقم سيسيف جتش فاعل حكم إنسا مرفوعي رجلني ناقود أراجي سنيفو رفع جتشو. وفي الثانية خلما فا خيستي نسبا ننسبمي رجلا جتش كلمة رجلني هني ننسبمي لأن العامل هجتاتو تقتلوناتو عمل فيه النسبة نسبة إذا خيستي هجتيجي مالف نسبة خيستي هجتي نسبه يخا نسبة كرو مالف خيستي هجتي لأنه مفعول به إذا خناتو مفعول به ده أبا يخا نما قوتي إذا رقا جيفة مجيش مفعول به ما وقع عليه الفعل جال لغتي نما قوتي إذا رقا جيفة مجيش namni gochi irratti gaggeeffame abbaan gochaa rafiitti qara'amuu qaba ka gochi irra gaggeeffame nasbatti qara'amuu qaba jechuudha. وفي الآية الثالثة آية سدفة خيثت جر رجل نجررمي كبدت قرأمي رجل كلمة رجل نيتون لأن العامل هجتات إلى راتو عمل فيه الجر جري سخيست دلقيجي لأنه إسات رجل كني رجل خنات اسم مجرور به اسمي إلى خنان كبدي فمي جچو أما غا إيراب جچون كانوما hojjetaan gosa gosaa irra seenee jijjiiree kaduraan rafii nasbatti jijjiiru nasbaarraa kibdatti jijjiiru kana. فهذا التغير ججير من سخني من حالة الرفع أكاتا رفع إلى حالة النسب كما نسباتي إلى حالة الجر غرا كبداتي ججير من سخني هو العراب إسخنات إرابا إرابني هنو إسخنا جي إعراب جتشون طمر كلمة ججيرمو خنا جتشون. وهذه الحركات وكثنتي أكتسا قافين نخاد طمر قفامتي ولا كانوا أولي هو هي قافين جو خون نملا نحوين يقاو علم عربيات طمر الراهي بحسي قوتي ملي ولا كاتم بؤتو جلقبتم بؤتو جلقبا في ولا كان بحسي صرفيتي فني صرفيتي جتشو صرفي طمرتم بؤتو jalqabaa fi walakkaa irraa haasofti namuu waan fudhate qabaa jechuudha. Minalbaata gaafiin akkasii yoo ta'e asumaanii deebisaa kanas kan nu fedhe. وهذه الحركات حركالين تن الضمة دمعة في والفتحة فتحة في والكسرة كسران هي علامات العراب إسيتنا هون وملتولين إيرابا رفي كراو جرا نسبة كراو جرا يخا جري كراو جرا وني إبسو ملتورة هيسوتنا جتشو. هذه الكلمة وهذه الكلمة جتشتني مو رجلنينتون رجلنينتوني رجلنينتوني التي تغير حال آخرها كلمان تمري أكاتان تمرسي ججيرة مخوني مال جامع هي المعرب كلمة إيراب قرمتو تاتي جامتي. ومعنى قول المصنف هي كان با كتابة لفظا أو تقديرا كجيخوني، أي أن التغير ججير من ست أكاتا تمر كلمة آخر جنسوني يكون ظاهرا ملتا أزنتا أو مقدرا يقاه حملما في دما أسني جانين. مقدر جتون كانت في الدي أست بكسنتي في الدي في قلب متيخي سافوتي تلشتون يقاه جتوني حملما نيتما في دما لما كان أنت يوخي ظاهرا ملته يوخي قلبي هيث في الدم قلبي هيث بيته بكتنا رفي جرا وعلامة رفي دمة مقدرة على آخره منع من زهرة التعذر منع من ثولة ثقال منع من ذرة استغلال المهل. وأنا داداتي ملا بكم بوتا رجيت سني وجين إرابة بوتا تقدير هيك مقدر جتشون كان مثلا. فالظاهر إني ملتاته هو الذي يظهر أثره في النطق أستانسا يقاو فانتسا هملته دبي خيست. جاء زيد نقول هنا زيد خنا دريت أتا أجتشو رجل نقول جنة ما هنا دريتا رجل قافة جنة دريتا ظاهر يجو رجلا قافة جنة دريتا. ولا يمنع من التلفظ به مانع خن أوركين من التلفظ به إساسا دبته را مانع وننما الأوركا كظهور الضمة كدما ملأتوتي والفتحة فتحان كملأتو سني والكسرة كسران كملأتوتي في آخر كلمة رجل أمور جتش رجلني خيست. أمور جتش رجلني خيست أكما ريفو دبرسينك رجل رجلا رجل جنتي ضمة ملأتي فتحة ملأتي كسرة ملأتي كونما تغير لفظي لانته جتشو تغيري وعلى انتهى لفظي في وخا تقديران معرب جامع تقديران هاتو ظاهران هملتو دمان الرتي فتان ظاهران هملتو كسران هملتو معرب جامع جتشو تقديران تهوس تقوم سماتو قلبي هيستي نية مالي. والمقدر إني موهم لماته إبسسا هو الذي لا يظهر آثاره في النطق بسبب مانع من الموانع. مقدر جتشوني تقديرا نيسان سيفسره إني قدر ماته هو الذي لا يظهر يسمول أن أثره أسطان سايخاو فانتي ساخن يمول أن في النطق دبته خيستي دبي خيستي بسبب مانع من الموانع بسبب مانع وان أورغان جروب جتش من الموانع واو أوركار راختين نسون maali suni yoo fudhannee kan ta'azzuri akka namarra jabaatuuti dubbatuu danda'uu dhabu ta'azzura jechuun. Ta'azzura jechuun hiikkaan isaa maa law takallafal mutakallifu linutqihi lam yantiq bihi jaan. Waan namtichaan tokko maa law takallafal mutakallifu linutqihi lam yantiq bihi. Waan yoo namtichaan tokko niin dubbadha jee ittiif dirqe dubbatuu hin dandeenyeeni ta'azzura jaan jechuudha. اتباع والتوس وان دندني في آخر كلمة الفتى فكيداف أككت عذري كان مرة جباتو في آخر أمور كلمة الفتى جتشا فتى جو خيست فتى خنا خيست ما جاء يفرنك على يفرنك على الفتى رأيت الفتى مررت بالفتى جاء الفتى ورأيت فإن آخره تمر ألف ألفا لا تقبل الحركة حركان فرد وقاو إن قبلت وإنما تقدر عليها إسيرة مهملمتي قلب مخيسة بيتيتي قال الفتى جتي كستي فتى خنا فاعل جتيني مرفوع علامة رفي دمة مقدرة على الأخير منع من ظهورها التعذر جت دبتو دندو أبوتو ملتشو سيدوركي جتيتي الرابات ملي قلب مخيسة نيتا سيتو أسفدة يجو قلبي خيسة نيتي تقلبي خيسة يرتوسن أستي والبافتي وقاي رابا قوتو إلا في الديدة برتا ملي irratti mul'attu jechuudha. Naxwu qawlika misaala isaa yoo fudhannee akka jechuu keetiiti jaa alfataa wara'eetu alfataa wasallamtu ala alfataa. Caamilli akka reefu rajuliin irratti seenee san osoma seenee jiru garangaltu jechuudha. Siin qeebaltu jaa alfataa ra'eetu alfataa fataan bakkuma ta'a wasallamtu ala alfataa. Jaa alfataa fataan dhufee dardartichi dhufee ra'eetu alfataa dardarticha arke wasallamtu ala alfataa fataa irratti salaammadde. Falfataa jechi fataa jiru kuni في المثال الأول فكي درا خيستي جاء الفتى خجنسا كيستي مرفوع رفتك أرآما لأنه فاعل إسات فاعلة وني رفتك أرآما حكمين فاعلة مرفوع وان تيف رفتك أرآمي يجو. وعلامة رفع الضمة المقدرة على آخره للتعذر. مي ملتون رفع إلى ضمة ظاهرة في آخره جت يجو. وعلامة رفعه ملتون رفتك أرآموسا الضمة المقدرة دما حملمت تاتي يوخاه أسفدمت تاتي تنيتم قلبي هيتن نيتمت تاتي على آخره تمور سارتي للتعذر تعذر أبجتشاي. وفي المثال الثاني فكي لما دا خيستي رأيت الفتى خيستي مو منصوب نسبة كرامة لأنه مفعول به مفعول به ليس خنات مفعول به دا مفعول به نكمي سا منصوبي. وعلامة نسبه ملتون نسباته سا الفتحة المقدرة فتحها أست عملمت تاتي للتعذر تعذر أبجتشا واني ملئسون هندن ديامن أبجتشا ملئسون سا واني جباتو هندن ديامو يجو. وفي المثال الثالث مثال صدفة خيستي مجرور كبدتي قرأ لدخول حرف الجر على وان الرسنتيف جا سلمت على الفتحة مثال لما صدفة على لدخول حرف الجر وبيلي وان سي بودان دفه كبدا وان سي رسنتيف جا. وعلامة جره ملتون كبداته سا الكسرة المقدرة للتعذر كسرة كبدا قرأمتو تاتي للتعذر تعذر أبجتشا دبتو دندون ودبتون وان هندن دامن أبجتشا يجو ملساني دبتو وان هندن دامن أبجتشا يجو. أست أسمع دامنا هي كم أبو ياسر؟ طول أستاذ أيه نقايامي لقارن ده من أشون دندن يديها أيه درسي الراس مدامنا إن شاء الله أنك إن شاء الله يربين إن شاء الله يربين فريق ويرو قناة ولين الدبستي خنمر ونا إن شاء الله تعالى. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيه أما غافي نمني قبضن درسي تنرت كوبا أبو حمزة. نعم أبو حمزة السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله بالسلامة. بقنا كان ديبتا بقنا كان ويدا قد تركي خناتو سجين كنسا غافي قبض يا شيخ يدعي قريها إن شاء الله ربنا نرى فروديس إن شاء الله. كسي سورة ما تقفات تقرأ قال سورة تقفات تقرأ أنا ربي نما فرابة. أيه مال قافت. وأني مقدرات دون ما دبتي خاصة اختصارات خاصة نبون ندمت موسوعة سودان. لك اسم ما تنو اختصار ما كم ما نمد بنخونه اختصاره. لا لما مقدرة جتوني. وهما قلبي خيستي أتنيته أترى في الدمالة ظاهرا تمول النجتشو. أيوة الرفيدو سنتوني بابا. إيه سني سوتا قلت سني في الركعتين أما فكيف موسى يفرني عسى يفرني فتى يفرني عيسى يفرني ورينا كنا هندينو. إرتي قدرمتي في إلي الرئيس يخشى يفرني يرمي يفرني يدعو يفرني أتي على كل حال حروف إلا سديني بيتامي. واني تمر سيدا حروف إلا سدين ألف في واو في ياء تأه. إرى قدرمت على كل حال في إلي هاتو اسمي هاتو ونسان. أيوة. قلبي خيستي سيت الرفيدة تمالي ظاهرا ملتو يجو ما بر زيد غافا جنة ما دمان ظاهرا ملتي زيد غافا جنة كسرا ظاهرا ملتي زيد غافا جنة فتحان ظاهرا ملتي كنامي. حروف مدي آخر رفت كستاتي. أيوة وني حروفني ما مدي دا جري سدين حرف إلا سوني أمورا جما بودار وجراتي. ملت فتح لا لما ألف هاد فهمي. يقضي يوفرن ما في المدارية. قاضي هفرن فك في اسم الرجل ما قاضي يوفرن. ما تجرا. يا أجر. يا أجر. حرف الله تخانينيس. Yad'uu gaafa jennee hoo? Waawii jira. Waawii jira. Akkanaa kana irra qaddaramti malee zaahiraan si mul'attu jechuudha mallattoon. Harfi sadeen tanallee biraatti hin dhuftu. Ta biraan jirtu kaa maaltu jira waree ta biraa ta dhorkitu. Wanni sadeen kun irra dhufuu baannaan zaahiruma jirti mee ilaali atu kalimaa hundee jala deemi. Aywa, jazakallahu khairan. Amma ikhtisaaratti sadeen tana dhuftanaattu amma ta'aduraa fi qalaa fi Fixxee. Yeroo warri tanaa jijjiira jechuun akkasitti qaddara godha. Akkasi. Jazakallahu khairan. Ayya amiin. Xaalibu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Harakaadhuma kana naaf hin gallanii. Yeroo garii nasbaa jedhama, yeroo kaan fathaa jedhama, yeroo kaan maal akkas. Eeywaa. Waan nama dhibaa si dhibee rafcii fi dammaatu addaan siin galini, nasbaa fi fathaa siin galini, jarrii fi kasraa siin galini. Akkasiimi? Aywa. Laalamma rafcii gaafa jenne kalimaa ruffa qara'amtu san baana. Hayyee. Dammaa gaafa jenne mallattoo xiqqoo san ta isiirra akka isiin tun rufatti qara'amte ibsuuf ta teessu. Jecha nasbatti qara'amuu fi mallattoo nasbatti qara'amuu isaa. Waliin dhabuu maqumatu jijjiirame malee. Lakki waan adda addaati. Taan mallattoodha, taan kalimaa sana. Jamiila maayikii cufee. Ayyee. Tole. Ayyee kabiraa. Muraafe. Umuraaf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذنا. Bakka amma جاء الفتى jedhu kanatti iraabni isaatii akkuma amma asirra barraa'e kana moo adda ba'a? Jaa'allee fataallee adda. Eeywaa iraaba isaa iraabni hedduu rakkoon qabu isin amma xiyyeeffannaan keessan akkuma waliigalaattu maal ta'a ahkaama irratti xiyyeeffattanii ammoo inni qaroo jiru ahkaama ammoo iraaba isaa addaan baasetiin si hima. جاء فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الفتى فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الأخير منع من ظهورها التعذر. يعني إعراب قوتو برباني إنما فتى قفا الرأسي تقه. يا جزاكم الله خيرا. آمين آمين. ياسين حسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaza illee gaafii machi bakkuma fataa sanirra qaba. Ayyee. Ta'azzura jechuun maalau takallafa almutakallifu linutqihi lam yantiq bihi jettanii miti dhugatti. Eewwa. Anama fakkeenyaaf irratti baasuu hin danda'u fataa kanarratti dammaa irratti of fiduu hin danda'ame akka lugaa afaan kiyyaatti immoo kan warra Arabaatti ilaala. Maaliif jennaan nuti gaamana hawii afaan namaatti qaroo jirra afaan Arabaa qaroo jirra waan ta'eef fataa kana fataa jechaatuma dammaa fiduu yoo dandeesse gaa khalaas ajaa'ibaa waa dubbiin. Fata yoo jedhe hin danda'amu amma kunoo. Fataa sana osoo hin tuyne fataa jechaatuma dammaa fidime fataa kanas ka duraan tuyne. Osoo hin tuyne. Eegaa akkas jechuu bara. Yoo tuyxe jijjiirte jechuu bara akka isaan kaayanirra. Dammaa yoo ofii kiyyaa tuqe jijjiira jechuudha. Dammaan irratti hin dhufu yoo irratti hin fide jette fataa jecha jiru kana jijjiirteeti akkasitti alif kana dhiiftee ilaal fataayuu faa jettaami alif dhiifte haa. Alif dhiisee fataayuu jedhee. Jijjiirte haa dubboo fataadha isaa wanni kaayatanii. Naa galeera. Wanni akhirri alifaa irratti siin dhuftu. Fataa jennaan duruu cufame ilaal asumarra cufama. Asii gadi wuli. Alifni الألف جان لا تقبل الحركة كما أن الجبال لا يقبل الحركة. غاري ويسو سوا؟ نسجو. Isin alifni akkasi jedhan. Oo kalmayyiti laa tataharraku jedhan. Hayya jazaakallahu khairan. Hayyee Abu Yaasir. Ustaaz bakka ta'azzuraa san law takallafa almutakallifu maal jettan meetti naa guutaa waan. Maa law takallafa almutakallifu linutqihi lam yanxiq bihi. Linutqihi lam yanxiq bihi. Eeywa. Nin dubbadha jee yoo if dirqaa oolees abbaan fedhe ka dubbatuu hin dandeenye jechuudha. Hayyee jazaakumullahu khairan. Aamiin aamiin. Hayyee gaaddisa Islaamaa. Hayyee xumurattan fakkaate. Silaa ni dubbatanii. Ee ni dubbatanii. Hayyee jazaakumullahu khairan. Sabakaa keenyas rabbi walitti nu haa fufsiisu. Ee du'aa itti godhamee kanaan nu heewasee amma kalees za'a 4 teenyee dheengaddaa za'a 4 teenyee asii yaane rabbi nu haa laaffisu. Inshallah. Hayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.